Kun raadiyoo sagalee Ameerikaati. Raadiyoon sagalee Ameerikaa wixataa qabee haga Jimaataatti galgala keessaa sa'a lamaan walakkaa jalqabee haga sa'a sadiitti meetir baandii 1922-25 irratti Waashingtan DC irraa kan dabarsu sagantaa afaan Oromoo amma jalqaba. Fagoof dhiyoodhaa raadiyoo saatalaayitii Naayilsaatiif intarneetiin kanneen sagantaa keenya hordofaa jirtan dhaggeeffatoota keenya jaallatamoo akkam ooltan. Kibxata Hagayya 22 bara 2017 akka lakkoobsa Itiyoophiyaatti immoo Hagayya 16 bara 2009 keessummeessaan keessanirraa namoo daandiiti. Galchuma nagayaan soora halakeettoo duusanitti himaa bulchiinsi mootummaa Ameerikaa kan ammaa kun miil gad dhaabachuu dadhabee rakkachuu jira jedhanii falachuuf ammoo pirezidaantiin isii faluufitti jira. Kooriyaa Kibbaatii fi Yuunaayitid Isteetsi waraan leenjifachuu jiran waan argamu keessaa tokko. Angoolaan waggoota 38 booda filannoo Dos Santos keessa hin jirre geggeessachuuf jirti. Uummanni hooggana ittaanu filachuudhaaf amleen kaka'aa jira. Naayijeeriyaa keessatti shororkeessonni ijoolleetti boombii hidhuudhaan haleelloof wareeginsaa geggeessuun hammaatee jira. Lameenuu gabaasaalee keenya oduu keessaati. Kan lakkoofsi isaanii miliyoona 3 dabale jedhu lammiiwwan Itiyoophiyaa hongeen miidhamaniif gargaarsa tattamaa gaafataa jira. Waajjirri qindeessaa gargaarsaa ka tokkummaa mootummootaa. Kanammoo oduudhaa boodatti deebina. Qophii keenya waa'ee uummata Oromoo keessatti immoo barataa qormaata biyyoolessaa akka kutaa 12 fudhatee qabxii olaanaa sadarkaa biyyaatti tokkoffaa fide dhiyeessina. Maraafuu haga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin turaa jenna. Amma balleessa oduutiif gara sooraattaa deebina. Bulchiinsi mootummaa Ameerikaa kana miili gad dhaabachuu dadhabee dadaaquu jira jedhaniin kana jajjabeessuuf pirezidaantiinis ardha godina Arizoonaa Fiiniks jechuun magaalaa Arizoonaa dhaqeetiin warra isdeeggar dammaffachuu jira. Jari hiriira ba'ulleen duratti itti qophaa'uu jira. Waan dubbii itti jabeessuu jira jedhan keessa tokko dhiyoo tana dubbii inni pirezidaantii Tiraamp jechuun hiriira mormii dhiyoo tana godina Virjiiniyaa irratti dubbatfa keessa sun irratti namatti wallabe. Warri eegi tokko lafti safaranjii yookaan ammoo tana madii qofaa jedha. Ummati ammoo Ameerikaan tanama cufaatii jechuun hiriira walti ba'an. Tan irratti magaalaa Chaarlistan irratti nam tokko makiinaan dhaaniiti jeessan. Tiraamp achi irratti balleessaan gamlamaanuu jirti. Gamlamaaniyyuu hamaalleen hin jira namni dansaalleen hin jira jechuun dubbate. Ameerikaatti warri biyyiitti tana madii qofaa jedhu kun dhiyoo tana waan hedduun mul'achuu jira. Namni Ameerikaan akkasii miti tanama cufaa ta'eetiin jiraachuu maltee jedhu warri waan akkasii dubbate sanyii warra nam jibbuu jedha. Namni hedduun Tiraamp warra sanyiin gos jibbu kana jabeessee dubbachuu dhabuun waan garaa keessa qabu agarsiisa jechuun itti dallan. Ameerikaan ammallee Afgaanistaanitti waraan ergachuuf kurfoo jirti. Dubbi tana pirezidaantii Ameerikaa Doonaald Tiraampitti yooyyuu hujiin Ameerikaan nagaa laftuun sun keessa eeguuf qabdu jedheetiin karoora Ameerikaan qabdu kalee galgal televezyiinii irratti uummata Ameerikaa irratti dubbati jedhe. Taatullee waraan hagam akka itti ergitu ammatti wanni isiin diidessitee dubbatti hin jirtu. Ministeeriittis waraana Ameerikaa Jeems Maatisilleen dubbitan diidesseetiin hin dubbanne wanni jira ammoo waraaniin erginaa jedha. Maatis ammaan ta'an Iraaq magaalaa Baagdaad jira. Waraanni Ameerikaa hagam akka erganu ajaja waraana Ameerikaa Joosef Daanfoordiin wal dubbanne diidessine dubbannaa jechuu jira. Pireezidaant Tiraamp akka Iraaq dubbii tanaa kalee galgal irratti Ameerikaatti waraan erguu danda'an. Ameerikaan naannoo isiitti waraan erguu dandeettu yookaan ammoo nagaa labsuun eeguu dandeettu irratti waan hedduu dubbatu keessa karoora Ameerikaan qabdu keessaa tokko. Taatullee akka bulchoota Ameerikaa keessaa kan maqaa himachuun fedhin jedhanitti Tiraamp waraana Ameerikaa 4,000 Afgaanistaanitti erguu fi karoora qaba. Ameerikaan milishoota Taalibaanii fi jara addunyaa nagaa dhoowwan jedhan biisuun keessa baasuu fi waraan hedduu achi qabdi. Ammaan tanilla Ameerikaan waraana 8,000 fi 400 labsuun keessa qabdi. Ameerikaaf Kooriyaan kibbaa waraan waliin leenjifachuu jiran. Leenjiin tuni umgannaan tolfatanii kalee jalqabanii guyyaa 10 turti. Jari kun qilleensi irratti bisaan jalaaf gubbaatti laf godduu fi gaad irratti waraanuu fi leenjifata. Kooriyaa kaabaa jalatti waraanuu fi leenjifachuu fi qawweedhaana bulan. Kooriyaan kaabaa ammoo garaa naasuu hin qabneeni haaloo bahaa jechuun dhaadachuu jirti. Leenji tana mi waraana hedduun leenjifamuu jiran. Kooriyaan kaabaa ammoo turin waraana barbaada ka ollaa nama duratti waraan leenjifatanii jechuun marroo hedduu baroom hedduu dheekkama baate. Ameerikaaf Kooriyaan kibbaa biyyi walii jaalaati. Waraanallee waliin eegatanii nyaaphallee waliin ofirra dhowwatan. Yoo Kooriyaa kaabaa humna agarsiifachuu fedhan ammoo qaayisii duratti waraana leenjifatan.
Tammaan caqasuu jirtan tunin raadiyoonii VOA sagantaa afaan Oromooti. Naayijeeriyaa gama kaabaatti waraanni Boko Haram ijoollee bombii itti dheetiin waliin gad lakkise tunin waan hedduu nama yaaddessuu danda'a jechuun dhaabii tokkummaa mootummoota gargaarsi ijoollee UNHCR dubbachuutu jira. Oduu tanaan Liisaa Shilaayiinitti Jenevaanuu erge tujube. Waggaa darbe gareen Boko Haram kan Naayijeeriyaa kaaba gama bahaa keessaa ijoollee keessumaa ijoollee durbaa dhala namaa akka boombiitti of wareegdummaaf itti gargaaramuun dachaa 4 dabaluu jaarmiyaan gargaarsa daa'immanii gabaasee jira. Dubbiimtuun UNICEF Maarksii Markaaduu akka jedhanitti ijoollee 83tu haleellaa of wareegdummaa akka raawwatan dirqisiifaman. Kana keessaa 55 ijoollee durbaa umriin waggaa 15 gadi yoo ta'an 27 immoo ijoollee dhiiraati. Tokkommoo daa'ima intala durbaa boombii ofitti dhoosuuf dirqisiifamte tokkotti hidhamtee argamte. Markaadoon akka jedhanitti daafoonsaa ijoolleef hamaadha. Sababiinsaas boombiin waan itti hidhamuuf. Raadiyoo Sagalee Ameerikaaf akka ibsanitti kanarraa ka'e ijoolleen ija shakkiin ilaalamu. Hawaasa akkasii keessatti muddama sadarkaa olaanaa hamaatu argama. Uummati ijoollee haala suukanneessaa kanaaf balaaf saaxilaman sodaatu. Ijoolleen hawaasa isaanii keessatti innaa jibbaman argamu. Ijoollee duruu wanti hamtuun irratti raawwatametu jibbiinsaaf saaxilamanii jedhan. UNICEF ijoollee gocha of wareegdummaaf itti gargaaramuun ajjeechaa suukanneessaa raawwachuudha jedha. Jaarmichi akka jedhutti ijoolleen kun eenyuun caalaa kanneen miidhaan irra ga'e malee yakkamtoota miti. Ijoollee Boko Haram gadhiise yookaan harkaa miliqan fudhatama dhabsiisuun dararaa isaanii hammeessuudha jedha UNICEF. Haleellaan kun kan raawwatamu bakka jamaan itti wal ga'u kan akka lafa gabaa, manneen barnootaa, yuunivarsiitiiwwaniif mooraa baqattootaa irratti. Haleellaan kun irra hedduun kan raawwatamu kutaa Boornoo keessatti ta'uu jaarmiyaan gargaarsa daa'immanii UNICEF beeksiseera. Pireezidaantiin Angoolaa ganna 38 caala biyyi sun bulchaa baay'ee hojii irra bu'uuf kurfoo jira. Biyyittilleen borabbaa feete filachuuf kurfoo jirti. Paartileen mormiitu ammoo filannoo tana dabakkeessa jira jedhaniitiin sodaachuu jiranii jette. Oduun Anitaa Paawul Angoolaa Luhaandaan wergite. Namoonni nutti. Lammiiwwan Angoolaa waa'ee filannoo biyyattii bara kana hamileen isaanii kaka'ee jira. Waggoota kurnaan lakkaa'aman keessatti Pireezidaant Eduwaardoo Dos Santos kaardii filannoo irraa dhabamuun kun ka jalqabaati. Waggoota 33 taayitaarra turanii amma gad lakkisan. Filannoo boor geggeessamu kanarratti paartiilee mormitootaa biyyattii 5tu paartii mootummaarra aanuudhaaf carraaqaa jira. To'attoonni sadarkaa addunyaa filannoo kaadhimamtoonni paarlaamaa 2000 olitti hirmaatan kana hordofaa jiru. Akka seera biyyattiitti hoogganaa paartii injifateetu pireezidaantii biyyattii ta'a. Lammiiwwan Angoolaa hedduudhaaf filannoo Dos Santos keessa hin jirretti hirmaachuun ka jalqabaati. Akkuma Angoolaan kolonii jalaa baateen utuu waan turiin Dos Santos taayitaa qabatan. Yuunivarsiitii dhuunfaa Angoolaa irraa Riyuu Kandoof akkana jedhu. Baay'ee barbaachisaadha. Sababaansaa filannoo namoonni polotikaa guguddoon keessaa ba'an kanneen qawween wal falman keessaa ba'anitti hirmaachuudhaaf lammiiwwan Angoolaaf kun ka jalqabaatii jedhu. Lammiiwwan umrii adda addaarra jiran martinuu filannichatti hirmaachuudhaaf amilanii jiran. Filannoo ammaarratti eenyu akka isaan hoogganu murteessuun harka isaanii jira. Oduu addunyaa deebinaan malee ministeerri ittisa waraana Ameerikaa imaltuuf Iraaq jira. Milishootii biyyi sun naga dhoowwanitti guyyaan gabaabachuu jira jechuun jabeessee dubbate. Warri guyyaan itti gabaabatee jedhan kun milishoota islaamummaati. Kan mootummaan kun marroo hedduu wal dhaba'een taatullee jari kun ammallee warruma balaaf sodaatanii jedhe. James Maatis ministeerri ittisa waraana Ameerikaa kunin. Maatisiin kunin adoo imaltuu tanaaf mana baay'inayyuu tana dubbateetiin baay'e. Imaltuu Iraaqitti dhaqu tanaan muummee ministeera biyyi sun Hadaar al-Abaadiitii fi miilota isaaniitiin wal dubbachuuf deemuu jira. Ameerikaan nagaa Iraaqitti eeguu fi waraan hedduu achi qabdi. Leenjiifillee tanum keessa jirti. Dooniin galaana Ameerikaa kalee bidiruu biyya dhibiitii kagabaa deemu waliin bisaan keessatti wal'aani nama hedduu fixe reeffi bisaan keessa barbaaduutti jiran. Dooniin Ameerikaa kunin bidiruun waldhaa'e kunin USS John McCain jedhan. Akka ajajaa waraana galaana Ameerikaa Scott Swift jedhetti daattuu galaanaatti reeffi nama bisaan keessa barbaaduu jira. Dooniin Destroyer jedhan kunin dooniin misaayil tokkos hin beekamu. Reeffi jarammaan tan argani kana nama daattuutti bisaan keessaa barbaaduu jira. Naannoo Maaleeshiyaa Makaalaa jedhan keessatti arganii oduu namaaf qabtan. Kadhagaa jirtan as Waashingtan DC irraa kadabru raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti.
kan lakkoobsi isaanii miliyoona 3 dabale Itoophiyaa keessatti namoota hongeen miidhamaniif gargaarsi barbaachisu ariifachiisaa ta'uusaa fi ammuma argamuun kan irra jiraatu ta'uu waajjirri qindeessa gargaarsa namoomaa ka tokkummaa mootummootaa ochaan beeksisee jira. Kadheenya kana ifa taasisame galmee gargaarsi ittiin gaafatame bu'uura godhachuudhaan gaaffii kana kan inni dhiyeesse. Gabaasaa Iskindir Fireew tujubeetu dhiyeessa. Dhiyeenya kana ifa taasifame galmeen gargaarsa ittiin gaafatan HRD'n akka mul'isetti sababaa hongeen mudateen lakkoobsi lammiiwwan Itoophiyaa gargaarsa barbaadanii akkaan dabale. Waajjira qindeessa gargaarsa namoomaa ka tokkummaa mootummootaaf dubbi himtuun biiroo Itoophiyaa Choice Okoro isuma kana cimsanii dubbatan. Kan argaa jirru lakkoofsi gargaaramtootaa miliyoona 3 fi isaa oliin dabaluu isaati. Gamaagama walakkeessa waggaa ittiin ka'umsa godhachuudhaan yeroo bara 2017 isa hafeef lakkoofsi ifa taasifame isa kana. Miliyoona 3 ka dabale amajjii bara 2017 kan ifa taasifame waliin ennaa laalamu jechuudha. Amajjii bara 2017 lakkoofsi kun miliyoona 5.6 ture. Amma kan argaa jirru miliyoona 8.5. Kanaaf miliyoona 3 dabaluusaa tilmaamaa jirra. Dhimmootiin ilaalcha argachuu qabanis akkuma jiranitti jiru. Kan ijoollee mudatu hanqinni nyaataa madaalamaas dhimma ilaalchi kennamuufii qabu. Dhukkubi haqqisaa fi garaa baasaa ariifachiisaanis akkuma duraanitti jira. Waa'ee midhaan nyaataas yaaddessaadha. Dhimmi inni ijoon isa kana. Waa'ee nyaataa ilaalchi duraa kennamuufii qaba. Lakkoofsi gargaaramtootaas dabaleera. Maallaqi deebii kennuuf barbaachisus akkasuma dabaleera. Kan dhiyeenya beeksifame galmeen gargaarsa ittiin gaafatan HRD'n kabaatii amajjii darbee kan keessa deebi'uun xiinxaleef fooyyesseedha. Xiinxalli kunis bakka duwwaa damee mararratti argamu mul'isee jira. Haadholii ulfaaf kanneen harma hoosisan miliyoona 3.6 akkasumas ijoolleen umriin waggaa 5 gadii hanqina nyaata madaalamaaf saaxilamuu tuqamee jira. Lakkoobsi gargaaramtootaa dabaluuf sababaa kan ta'es galmee kana keessatti tuqameera. Akkuma kanaan Oromiyaaf naannoo uummattoota kibbaa keessaa roobii yeroo arfaasaa xiqqoo ta'uun ibsamee jira. Kanaaf jecha maatiiwwan gamasii wabii nyaataa mirkaneeffachuu hin dandeenye. Naannoo Somaalee horsiisee bulaan keessatti heddummaatu keessattis beeladaaleen dhumuuf kanneen hafanis haala gaariirra akka hin jiraatin galmeen sun beeksiseera. Lammiiwwan qe'ee ofiirraa godaanuuf hanqinni bishaanii sababaa ta'uuf dhibee haqqisaaf garaa kaasaa ariifachiisaaf gumaachuun illee ibsamee jira. Akka galmee sanaatti fedhii lammiiwwan miliyoona 8.5 guutuuf hanga muddee bara 2017tti ka barbaachisu doolaara miliyoona 800 fi miliyoona 38. Kan bara 2016 irraa as darbe doolaarri miliyoonni 100 fi miliyoonni 83 jiraachuusaaf doolaarri miliyoonni 200 fi miliyoonni 83 immoo mootummaaf arjoomtoota biraa argamu galmeen sun ibseera. Kunumtiyyuu ta'ee jedhu dubbiimtuun Ochaa ammayyuu hanqina guddaa jira. At the moment we're looking at a shortfall of over $400 million. Yeroo ammaa maallaqni nuu hafu doolaara miliyoona 400 ol ta'uu argaa jirra. Arjoomtonni kanaaf deebii kennuuf sadarkaa olaanaadhaan deeggarsa gochaa turan. Mootummaanis deeggarsa maallaqaa gochuudhaan qajeelfama itti fufeera. Haa ta'u malee ammayyuu hanqina jira. Hatattamaan deebii kennamuu qaba. Nyaati yeroon hin ga'u taanaan hanqinni jiru hammaatuuf deema. Kanaaf deebii kennuuf ka barbaachisu doolaara miliyoona 400 hatattamaan akka dhufu ka gaafataa jirruuf maallaqni kun barbaachisaa qofa otoo hin taane amma argamuu qaba. Hongeen kun waggaa 2 walitti aanuuf mudachuun haala isaa hammeessuu dubbi himtuun kun beeksisaniiru. Akka isaan jedhanitti hongeen baranaa kan mudate kanneen miidhaan irra ga'eef naannoo hongeen dhaaman kan isa bara darbeerraa utuu hin dandammatini. Waa'ee uummata Oromoo kana beektu laata? Keessummaan keenya irraa barataa qormaata biyyoolessaa kutaa 12ffaa barana kenname sadarkaa biyyaatti qabxii olaanaa galmeessisuudhaan tokkoffaa ta'e. Obboloota 9 ka qabu barataan kun inni mucaa 4ffaa ta'uusaa dubbata. Isaaf abbaasaa jaallanneetu haasofsiisee ofuma isaa maqaa isaa himuudhaan jalqaba baratichi. Dooktar Baay'isaa Milkeessaa jedhama.
Mana barumsaa kan baraa turteeti? Mana barumsaa tokko Hiltoobsin jedhama, tokko Oomeegaa jedhama. Magaalaa Finfinnee keessa jiraa kun? Baay'een keessan umriinsaa waggaa 18 ka ta'e barataa Yooftaayee Baa'isaa Milkeessaa marsariitii adda addaa irratti waa'ee isaa dubbisuu maltu. Qormaata guutuu biyyaa Itoophiyaa keessatti kutaa 12ffaaf kennameen 700 keessaa qabxii 633 argachuun guutummaa biyyattii keessatti tokkoffaa ta'eera. Carraa kanaan baga gammaddee jenna Yooftaayeedhaan. Afaan Oromoo haleelee waan hin dubbanneef afaan Amaaraan yaada isaa itti fufne. Jalqaba irratti garuu akkas jedhe. ነገሌ ቦረና ነው የተወለድኩት። ከታች እስከ አንደኛ ክፍል ድረስ አምቦ ከተማ ነበር የተማርኩት። ከሁለተኛ ክፍል እስከ 10ኛ ክፍል ድረስ ነገርሌ ቦረናተን dhaladhe sadarkaa gadii kaasee hanga kutaa tokkootti magaalaa Amboo keessattan baradhe. Kutaa 2 haga 10tti immoo Finfinnee keessa ka jiru mana barnootaa Hilltops jedhamutti akkasumas immoo kutaa 11 fi 12 achuma Finfinnee mana barnootaa Omeegaa jedhamuttan xumure. Barnootaan gaarraatti baradhe keessatti sadarkaa 1 hanga 6tti ba'aa ture jedhe. Obbolaansaa barnootaan qabxii gaariif giddugaleessaarra akka jiran kan ibse Yooftaaheen sadarkaa kana ga'uuf waan isa gargaare gaafadheeniin ture. በጣም ከባድ ጥያቄ ነው። ለዚያ በቃኝ አንደኛ እግዚአብሔርን አመሰግናለሁ። እግዚአብሔር ረዳኝ። kun gaaffii ulfaataadha garuu kan kanaan naga'e tokkoffaa waaqayyoon galateeffadha. Sanaa alamaatii kootu na gargaareen jedha kanuma. Akkamitti qayyabachuu akkan qabu obbolaan koo warri hangafni na gorsaa turani. Gorsa isaanis nan fudhadha. Darbee darbees gorsa barsiisota kootii nan dhaggeeffadha naan jedhe. Yoom qayyabachuun akka itti tolu innaa gaafatamu. ቀን ነበር የማጠናው በተለምዶ በተለይ ወይ ረፍት ምናምን ባለ ቀን እሑድ ወይ ቅዳሜ guyyaa guyyaan qayyabadha. Kun waanuman itti bare. Keessumaa guyyaa boqonnaa ta'e sanbata yookaan dilbata faati kanan caalaatti qayyabadhu. Hangan danda'een qayyabadha. Kanan caalaatti qayyabadhu waanan barataa jiru. Kun immoo caalaatti akkan hubannoo qabaadhu waan na taasisuuf. Yeroo qormaata biyyoolessaa xumuree mana ofiitti galu waan yaada isaa keessa ture naa ibseera. ከተፈተንኩ በኋላ ብዙ ስህተት እንደሰራሁ ተረድቼ ነበር። ፍርሃት ነበር የመጀመሪያ አካባቢ ግን በቃ ራሴን ሳስታግስ eegan qormaata fudhadhee booda dogoggora hedduu hojjechuu kootu natti dhaga'ame. Jalqaba sodaadheen ture garuu booda of jajjabeesseen gaarii ta'a rakkoon qabun jedhe. Dogoggora hojjedheeraa jedhee yaadda'uus hagas qabxii koo gadi hin qabnee jedha Yooftaaheen. Gosa barnootaa jaallatu gaafatamee jennaan herregaa fi fiiziksii jedhe. Ija dandeettiin na gaafatta yoo ta'e immoo hundumaa walqixxeen dandeettiitti qabaanaan jedheera. Muuxannoo barnootaa hanga har'aatti qaburraan hubadhee jedhe Yooftaaheen. Gara fuula duraatti maal barachuu barbaada? ኤሮኖቲካል ኢንጂነሪንግ የሚል ፊልድ ለመማር ነው። የለም ሌላ ቦታ አድሚሽን ለማግኘት gosa barnootaa heeroonootikal injiinariing jedhamuun fedha. Itoophiyaa keessa gosni barnootaa kun jiraachuu baatus biyya alaatti barachuuf galmaa'een jira. Qormaatas fudhadheen jira. Itti dabalees iyyata galfachuuf yaadaan jiraa jedhe. Gara biyya alaatti carraa barnootaa argachuuf hanga sun milkaa'uufitti biyya keessa barnoota wal'aansa fayyaa barachuun dirqamaa naan jedheera. Doktora ta'uuf fedhii qabaachuu baadhus carraa biyya keessaa jiruun gargaaramuun dirqama natti ta'ee jedha barataa Yooftaahee Baa'isaa Milkeessaa. Abbaansaa obbo Baa'isaa Milkeessaa waa'ee ilma isaanii akka jechuudhaan naa ibsan. Yooftaahee ijoollummaa isaa kaasee caalamuun barbaadu. Ijoollee wajjinillee yoo kaatu tokkoffaa ba'uun barbaada. Xiqqoo ta'ee garuu dadhabimmoo ani wajjinan kaadhe akka ijoolleen isaan caale nan godha. Ijoolleen keessa warri kaan amala akkasii qabu? Akkasiin qaban isaan. Inni kun adda. Maatiin sagantaa kana dhaggeeffatan attam godhaniiti obbo Baa'isaaf warri manaa isaanii jechuu isaanii hin hafu attamittidha kan akka inni qabxii akkasiif ga'u gootan? Tokkoffaa lapheesaa keessa kan inni barbaadu beekuudha. Musliimumaa inni caalamuun barbaadu miti. Yaada caaluu barbaadu kan otoo hin cabsin yaaduma sanarratti gara barnootaatti jijjiirrate achiin akka ba'u wajjumaan ijoollee ta'anii qabachiisuudha. Lammataan yaadni isaanii akka addaan hin bittinnoofne konsantireetii akka godhan gochuudha gorsa kennuudhaan. Sadaffaan waaqa kadhatuuf kan uumaman qabachiisan. Amma gaa inni qormaata kana fudhatee manatti galee attam turee jechuun keessanii nafu maal siniin jedhe? Hojjedheeraa rakkoon hin jiru jedha. Yeroo hundayyuu
waanuma gaarii itti hojjedheera gaariidha jedha. Kan inni sarraa dhaga'a. Isin ofii keessa waan barbaaddan akka baratu barbaaddu moo inni waan barbaade akka hordofu gootu? Biyya kana keessa wanti barnoonni gaariin meedikaalii waan ta'uuf isa kanarratti dhiibbaa fideera ane. Garuu eeronootik injinariingiin kun biyya alaa malee biyya keessa waan hin jirreef isa kanaaf immoo akka inni of qopheessu qormaata taatii jedhamu kana fa'aa toofilii jedhamu kana fa'aa akka fudhatu godheera. Ani biyya alaatti akkanni kana baratuun barbaada. Biyya keessatti immoo kun waan hin jirreef waan gatii qabu wayii waan bu'aa qabu wayii akka baratuufan meedikaala akka garuu kanarratti xiqqoo dhiibbaa godheera. Toofilii fi SAT akkam gaarii fideera? Taatii kan fide 1,460 fide. Toofilii immoo 640 fide. 700 keessaa jechuudha. Barnoota biyya alaatiifis waan isa gargaaru qophaa'aa jira jechuu? Qophaa'aadhuma jira waan nu gargaare. Yooftaa'ee amalaan yeroo laaltan ijoollee keessan keessaa adda? Adda. Addummaan isaa mana keessa isatu nu gargaara. Hojii manaa kana sirriitti nu gargaara. Inni lammataa ijoollee wajjin akkas taphachaa olii deddeemuu hin barbaadu. Sadaffaa mana bashannanaa nageessaa hin jedhu. Arfaffaa asuma saaloonuma iddoon namni taa'u ciisuu barbaada malee mana addaa naa qopheessaa hin jedhu. Mana iddoo qoradhuudha maali waa naa qopheessaa hin jedhu. Shanaffaarratti immoo waa nama gaafatu yoo qabaattan jedheetti sodaadhumaan nama gaafata malee baay'isa akka namni rakkatu hin barbaadu. Dhumarratti mana barnootaa otoo hin taane ofitti amana. Innaa kan manuma taa'ee qorachuu barbaada. Mana barnootaa cimaatti nagalchaa hin jedhu. Ofuma isaatii beekuu barbaada. Ofii yoo beekanii beekessa ta'aa jedha namni. Namni ofii beeke beekessa ta'aa jedha. Kanaafuu adda. Umriin isaa meeqan? 8. Gara alaatti deemee baruuf karoora qaba. Wanti rakkina isinitti ta'e maali? Adimishinillee dhamma jennee yaannu inni guddaan garuu ispoonsarshiippii kan argachuudha. Ani ganzama hin qabu achitti alatti baasee barsiisuu hin danda'u. Kanaafuu inni guddaan egaa fuul ispoonsarshiippii kan argannee alatti yoo naa barate kanuma hin yaada. Lapheen koos abjuun koos kanuma kan koo. Yoonni eeronootik injinariingii jedhe kana barachuu calqabu nan gammadaa yoonni achi eebbifamu immoo gammachuu godhuma naa ta'a. Isa kanaaf namoonni akkana gargaaranii beektonni Oromoo biyya alaa jiran akkana gargaaranii gorsaanis taanaan gargaarsaanis taanaan bukkee akka dhaabbatan kanuma namni gargaarsaan irratti yoo jiraatu mootummaanis yoo jiraatu yoo nu gargaare ilma gaafanna. Obbo Baayisaa Milkeessaa baga gammaddaniin jedhaa maqaa raadiyoo sagalee Ameerikaatiin hedduu galatoomaa. Waaqayyo isin eebbisu isinis galatoomaa. Kadhagaa jirtan as Waashingtan DC irraa ka dabru raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Amma immoo dhaamsa dhaggeeffatoota keenyarraa nu dhaqqabe keessaa aga tokko sin dhageessisna kuno. Qopheessitoota qophii VOA sagantaa afaan Oromoo akkam jirtan. Waamicha abbaan alangaa yaame aangoota cubbuu sadeen Hayilamaariyaam akkasumatti durataa Baarlammaa akkasumatti pireezidaantii naannoo Oromiyaa yaamicha yaame baatii Hayilaffaadha. Kun waan cubbuu duraanuu sabboontoonni Mararaa Guddinaatii fi Baqqalaa Garbaa akkasumatti immoo sabboontoonni kaan waan jijjiirama tokko fidullee hin qabani. Isaan ammoo jabaatanii cichoominaan itti fufuu qabanii ja'a nagatti. Aloo qopheessitoota VOA akkam nagaa fayyaa jirtu. Waa'ee nama biyya alaatii deebi'ee toorchii na godhanii jedhee qilleensarra oolchitanii turtanii garuu obbo Leencoo nagariin qorannaa jedha. Akka toorchiin jirtu hin beeku obbo Leencoon. Namoota amma mana hidhatti guuranii bira ta'an kana maaliif hidhaman jedhanii odeessan jarri kun. Garuu dubbii dhoysanii seeratu jira, seeraan bullaa hin qorannaa maaltisan yoo qoratan isaan garuu dandeettuu iyyuu hin qaban. Waanuma jedha jedhaniinii fi duubaan sodaan waan jirtuuf homa tokkollee jechuu hin barbaadanii homa mootummaan sun dhaga'uu fedhu odeessanii kanuma jedha hidheeti Jamaal Abdullaa Yaasumarraa. Qopheessitoota qophii VOA sagantaa afaan Oromoo akkam jirtan. Nageenyi keenya bakkuma jirurraa isin haa dhaqqabu, keessanilleen nu haa dhaqqabu. Waa'ee uummata Oromoo ilaalchisuudhaan akkasumatti immas lola dhiyeenya kan godina Harargee Bahaa aanaa Jaarsoo aanaa Cinaksan magaalaa ganda daawwee irreechaa jedhamu akkasumas naannoo sanii warreen dhaawamanis rabbiin madaa
Seenaa rabbi haa godhuu fi warreen biilleen seenaan ni yaadataa nageetti. Qulqulli ilkaanii baay'ee barbaachisaadha. Ilkaan galgalaa fi ganamaaf qulqulleessuun baay'ee barbaachisaadha. Akka aadaatti bahee biyya faranjii kana keessatti flossing waan jedhamu jira. Flossing kuni jibrii kophatti tolfamtee kan ilkaan keessa agartee waan ilkaan keessa qulqulleessuudha. Kan walakkaa jechuudha. Infekshiniin ilkaanii yoo uumame haga sammuu seenee nama ajjeesuun ni jira. Kanumaafuu gartee qulqullina ilkaanii kan ilaalchisee maal godhuu akka qabnu namni tokko arraba isaa qulqulleeffachuu akka qabu kana ogeessa fayyaa gaafadhaa injaa galatooma. Kanneen dhaamsa isaanii nuuf kennan maranii galateeffannaa dhaggeeffatoota keenya amma immoo sagantaa keenya xumuruu dura matoota oduu keessaa soraa naga tokko sin dhageessa kuno. Bulchiinsi mootummaa Ameerikaa kanaaf miili gad dhaabachuu dadhabee jedhaniitiin dadaaquu jira jedhan kana jajjabeeffachuuf pirezidaantiin Ameerikaa har'a godina Phoenix Arizoonaa dhaqeetiin warra deeggar dammaffachuu jira achitti ammoo hiriira baay'eetiin qophaa'utti jira. Waan dubbii itti jabeesseessa tokko dubbii inni dhiyoo tana pirezidaant Tiraamp jechuun hiriira mormii Virjiiniyaa irratti ba'an keessatti dubbate achirratti Ameerikaa keessatti warri sanyiin nama jibba heddachuu jiraachaa dubbachuu dhabuun isaa nama hedduu gara hammeessa. Ameerikaan ammallee Afgaanistaanitti waraana ergachuuf kurfoo jirti. Dubbii tana pirezidaantii Ameerikaa Doonaald Tiraampiti yoo hojii tanaa keessumattuu iyyuu naannoo suni nagaa eeguuf jedhee karoora qabu kalee galgal televezyiinii Ameerikaa irratti dubbate lakkoofsa gana erginaa jechuu baatullee akka oduu jalaan dhaga'uutti jirrutti ammoo akka keessuma bulchoota Ameerikaa tokko jedhanitti waraana 4,000 erguun oolan. Ameerikaaf Kooriyaan kibbaa waraan waliin leenjifachuu jiran. Leenjiin tun gannum gannatti tolfatanii kalee jalqabdee guyyaa 10 turti. Jari kun qilleensi irratti bisaan jalaaf gubbaatti laf godduu fi gaara irratti waraan leenjifata. Kooriyaa kaabaa jalatti qawwee dhaanaa bula. Kooriyaan kaabaa ammoo waraan kana akkan arguun yookaan leenjii tan arguun dubbii barbaada garaa naasuu hin qabneen haaloo baanaa jechuun dubbachuu jirti. Naayijeeriyaa gama kaabaatti waraanni Boko Haram ijoolleetti bombii hidhee waliin gad lakkisa achi akka isaan bombiin nam fixan tolchuu jira. Tunin ammoo akka UNHCR dhaabii qarqaarsi ijoollee jedhutti waan hedduu nama yaaddessaati. Mataan oduu kanuma. Raadiyoon Sagalee Ameerikaa galgala keessaa sa'a lamaan walakkaa jalqabee haga sa'a 3tti meetir baandii 19 yookaan kiilooherzii 15,180 15,630 15,700 akkasumas 15,785 irratti meetir baandii 22 yookaan immoo 13,860 irratti akkasumas meetir baandii 25 irratti wixataa haga jimaataatti qophii afaan oromootiin dabarsu asirratti raawwata. Qophii boruutiin walitti deebinaa nagaatti bulaa. Amma sagantaa afaan amaaraatu itti fufa.